Fakasafnaa ni gakkunneen bihii qaaruuniin wabidaarihi mana isaa al-arda dachii kunneen. O khasf. Khasfiin beeytaami dachiin namaan gakkutu. Dachii si sosou dachiin siin gakkutu yaa obboleessoo bar irra hamtu bar irra hamtu dachiin siin gakkutu siin gaccitu dachiin gaccitteeniiti maarreetti namni hanganaa dhume namni miiliyoona hanganaa dhume boosilaa nama hambifti obboleessoo dachiin tun osoo dachiin tun sossoyiinsaa fi gartee siin gakkutu siin gakkutuu qofa maasalamaa xaraydee siin kutti. Fakasafnaa bihi fakasafnaa isaan gakkunne bihi qaaruuniin wabidaarihi mana isaallee al-arda dachii kunneen. Famaa kaana hin taane lahu isaaf min fi'atin gareen takka jama'aan takka murni tokko dhaggeeffadhu jalatti dhaggeeffadhu qabeenyi kee umaa siin godhu gizee balaan si dhufte qabeenyi kee balaa sirraa deebisa Qabeenyi kee misaa'il sirraa deebisaa buleeso. Misaa'il rabbiin ibiddachiisi gad lakkise. Kana sirraa deebisaa qabeenyi kee. Ah? Fakasafnaa bihi dachii isaan gakkunne maal bihi qaaruuniin. Wabidaarii mana isaa al-arda dachii kunneen famaa kaana hin taane lahu qaaruuniif. Min fi'atin ay min jamaa'atin murni yansuruunahu isaa tumsu tokko hin jiru. Waraa waraana gartee trillion waraana biliyoona illee osoo qabaate waraana mataa isaa dachii gakkutuu irraa waraanni isan hambisu isan eewalan. Yansuruunahu min duunihi min duunillah rabbii asitti nama isaa tumsu tokko hin jiru tokko tokko wayta rabbiin dachii gakkutuun subhaanallah wamaa kaana min almuntasiriin wamaa kaana hin taane eenyu eenyu wamaa kaana hin taane min almuntasiriina binafsihi wamaa kaana hin taane qaaruun min almuntasiriina ka ifii tumsu hin taane lubbuu isaatiifis hin tumsine namni isaa tumsuus hin jiru mee kunoo maal fide mee dachiin isaan gakkuttee ilaa amma dachiin gad deemtiin ilaa amma dachiin gad deemtiin akkuma gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee hadiisa gartee sahihaa irratti waan jee beeynamaa rajulun jee yajurru idaarahu beynamaa rajulun riwaaya bukhaariiti beynamaa yajurru beynamaa rajulun gurbaan tokko yajurru isaa lafarra shorreysu izaarahu marxoo isaa sigalee idh khasif iz khasifa bihi khasafa bihi rabbiin isaan kute fahuwa yatajaljalu fil ardi ila yawmi alqiyaama gurbaa gartee marxoo lafarra shorreysaa kana deemu boonaa bar Warra kofoo lafarra shorreessu maal jettaan ree ati? Kana ka marxoo lafarra shorreessu Rabbiin subhaana wa ta'ala boona kibrii isa keessa jiru. Kibrii gartee isa keessa jiru. Boonni khaxara yaa ikhwaani. Boonni akka malee badaa. Sigalee akkasitti duuba gartee dachii isaan kute. Ilaa yoomil qiyaamaa ilaa gaafa qiyaamaa dachuma san gad deemu jira gurbaan san. Ka gartee marxoo lafarra shorreessaa akkana deemaa barra. Sigalee warra tokko nagarree warra qofoo lafarra shorreessaa akkana shorreessaa akkana deemu tokko. Eh? Maali yoo ittiin faashina siin ja'a. Faashina siin ja'a. Akkana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beeynama rajulun beeyna rajulun eh? يجر إزاره إذا إذ خسف به فهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة dachiin kutteenii ilaa gaafa qiyaamaa akkasuma gad deema akkasuma gad deema jechuudha idan waan jedhu rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamaa kaana min almuntasiriin ey linafsii lubbuu isaatiif ka tumsu hin taane qaaruun qaaruun lubbuu isaatii ka tumsu hin taane namni biraa ka isaa tumsu hin jiru qabeenya isaatii hoji mana isaatii hoji akkasitti dachii gakkute ilaa amma gad deemu jira ilaa amma gad deemu jira amma gizee ijaan harkan Jarri akkasit duraan gartee way silaa ka qaaruun kana rabbi nu kanne nama kan nukkuma qaaruun kana qaaruun ni jaalataatti kanne warra jiru tokko nagarreeti. Abaluu tokko gartee nama kana ni jaalataaf duniyaatti kanne warra jiru. Subhaanallah yaa akhi yaa akhi rabbiin duniyaa si jaalachuuf sitti hin kannu. Rabbiin duniyaa wanni si dhorkatuuf si jibbeef si hin dhorkan. Wallaahi maslahaa sii qabdi faayidaa sii qabdi duniyaa idaa barra yoo si cabsee salaata hin dhaqqabdu waa meeqan gootu illaa isii kaddamuu malee aakhiraa dalagachuu hin dandeessu. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee, yaa ikhwaani. Wallaahi onnee teenya tana gartee dubbiin si jabdu. Sigalee waan ja'u Rabbiin wa asbaha ay saara ni ta'an alladhiina tamannoo warri gartee hawwuu turan makaanahu akka gartee bil'amsi kalee warri gartee way akka Qaaruun kanne kana, sigalee, akka Qaaruun kanne kana maa nutti hin kannine, innahu laduu hazzin caziim akkana yaani bara. وقال الذين يريدون الحياة الدنيا, warri jiruu duniyaa barbaadu san, يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون, way silaa akka Qaaruun kana Rabbi nu kanne, meeyoo nu kanne maal qaba, cinuma Qaaruun illee maa nutti hin kannine warra jechuu ture kalee gizee Qaaruun dachiin kakkutteen oy o o o o aboo Rabbiin nu jaalataa huyyan. Si galee Rabbiin nu waan nu jaalata boonu sattaree yoo igaa aboo furamneemi. Allah Allah Allah, baguma nutti hin kannin taphee, baguma nutti hin kannin. Qalbiin namaatu nuguma takka gara galti yaaladhu, تتقلب تتقلب laala dhumee dalagaa isii waan jaan. وأصبح أي صار ni tahan الذين isaanowwan تمنوا warri hawwuu ture مكانه أي مكان gartee bika Qaaruun san jechu بالأمس kalee يقولون waan jaan ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء kana jaani bar. ويكأن الله ويكأن الله رب ويكأن التعجب يعني سيقاله التعجب أجائب gartee ajaa'iba gartee ajaa'ibu jiran سيقاله ويكأن الله يعني كلمة التعجب يعني كلمة أجائبة. ويكأن الله كوان ربين gartee ها يبسط الرزق ربين gartee رزقي nama cabsa itti cabsa لمن يشاء nama fedhe من عباده gabroota isaarra ويقدر itti xiqqeeysa. Tanaaf حديث سيارة عبد الله بن مسعود maal jedhe? إن الله قسم بينكم أرزاقكم كما قسم بينكم أخلاقكم. إن الله قسم بينكم أرزاقكم, ربي سبحانه وتعالى isin jidduutti rizqii teessan qoodee jira. Abaluu abaluu memory isaa hangana fe'atti, maallaqa hangana, abaluu hangana, abaluu hangana, abaluu hangana. Osoo addunyaan tun cufti billionaire taate eenyu walii ajajamu? Eenyu ergachuu deemtaate? Eenyu waa sii godha? Eenyu kubbaayyaa bishaan itti dhugdu sii tolcha buleesso? إن الله قسم بينكم أرزاقكم, rabbiin isin jidduu riskii teessan isinii qoode, كما قسم بينكم أخلاقكم, akka gartee akhlaaqa keessan isinii qoodetti. وإن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب, rabbiin duniyaani kana nama jaalatuu fi kan jaalanneefis, ولا يعطي الإيمان, iimaana immoo kannu, إلا من يحب, nama jaalatuuf malee iimaanan kannu. Obboleessoo, iimaana sii kannuu fi duniyaa sii kannu أيهما أفضل? Iimaanni ilaa ganda aakhiraa, ganda gartee zalaalam si geessa, ganda saniif si qopheessa. Duniyaan immoo gara ibiddaa si oofti abba. Aksara gartee duniyaan halaaka fitina fitinooytu isin shakkii takka malee fitinooytu fitina qabdi. Illaa nama gartee Rabbi rahmata godheef ka gartee ibaadaa iimaana akkaan qabu qofa gartee isii firaa dhorkuu danda'a, isii firaa dhorkuu danda'a, yookaan kaadimuma isii teessaati, kaadima isii taata. Halkaniis gartee isuma yaaddaa, guyyaa isii isaabaa oolta. وأصبح الذين تمنوا أي صار الذين تمنوا ni gartee ni ta'an warri gartee hawwuu turan مكانه بالأمس. Sigalee ajaa'iba bar. Idan duuba gartee warri kun warra addaa, warra hawwuu ture. Duuba waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى hawwiin isaan hawwuu turan يقولون waan jedhan ويكأن الله ربي سبحانه وتعالى يبسط gartee ni bal'isa الرزق رزقي لمن يشاء nama fedheef من عباده gabroota isaa ويقدر itti xiqqeeysa gartee gabroota isaa ka fedhetti bal'isaa, ka fedhetti xiqqeeysa. Hikmaa keeysa jira. يبسط الرزق لمن يشاء jechuu bara ka fedhetti bal'isa Rabbiin, ويقدر itti xiqqeeysa ka fedhe. لولا أن من الله علينا laal kuno taphe Rabbiin nu qananiisee jaanii bar kanuma akka Qaaruuniin nu kannee dachii nuun hin kutin. Laaladhu, ajaa'iba dalagaa, ilaaladhu ilma namaa kana. Lawlaa ammanna Allaahu alaynaa, osoo Rabbiin nurra qanani'uu baate, lakasafa binaa, silaa dachiin nuun cittee bibo nu qanani'ee inumaa akka isaan nutti hin kennine, baga nutti hin kennine. Aboo laaladhu, namni kun mustaqbala waan fuula dura si dhufu hin beeytu. Waan Rabbiin duniyaa tana sirraa si xiqqeesseef hin beeytu. Nama salfii duraa salaatu Rabbiin yoo duniyaatti cabse, salfii duubaarraa gad bu'eeti achumaan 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 masgiidan dhaqabu, achumaan salaata dhiisa. Sigalee nama hoteela banatee, hoteela ajaa'iba banatee, ka duraan masgiida salaatu oduma jiru oduma jiru oduma jiru gartee masgiida gartee dhiisee bikkuma hoteelaatti oduma salaatu achumaanuu sanumaa dhaqqabuu dhiise, dadhabee jechuudha. Aboo salaati kaa, aboon dhaqqabnu boo dhaqqabuu dadhabee achumaan dhiisaa jechuudha. Yanna'uu duniyaan fitina. Duniyaan fitana. Lawlaa ammanna Allahu alaynaa, osoo Rabbi nurra qanani'uu baate, lakasafa binaa, silaa dachiin nuu citte. Silaa akka qaaruuni duniyaa nu kannee dachii nuun kute silaa. O o o bo o dubbii nama nuu galteemi. O baguma natti hin kanin yaa. Ja'anii gammadanii jechuudha. Almanni ilaaladhu qananii. Qiyaasa duniyaa si kannuun qananii. Nama yootti kannee duniyaan tun humaan goonee jira rijaala ajaa'ibaa. Ka yoo Rabbi duniyaatti kanneef takka masgiida jaara, takka maal godha, takka miskiina, takka harka lafa jalaatiin waa hedduu dalaga, kheyrii hedduu dalagata. Sangaa ni xiqqaata gaa abbaa. Ni xiqqaata irra guddaa namaa yoo duniyaatti kanne ni bada namni. Way kaannahu laa yuflihu alkaafiruuna jaan. Way kaannahu akka waan gartee laa yuflihu hin milkaa'u, alkaafiruuna kaafirinumaa hin milkaa'u. Akkasii harka kannan. Akkasitti harka kannan. Galee? Way kaannahu laa yuflihu alkaafiruun. In dajaru jechuudha. Ani an tamanniikum gartee hawwuurraa maalirraa akkasitti gartee adaba horan. Adaba horan gartee qaaruun gartee duniyaan isaa kun akkasii gakkutteeni ilaamma gartee gaddeemu jira. Way kaannahu laa yuflihu alkaafiruun jaan duuba gartee. Way kaafirri waan milkaa'u.